ortodoksiidha. Geen erga sin dhaggeeffachuu jalqabee biyaansi amma torbee lama namni akkasii haala san irraa ka'ee immoo yoo matsaafa kennamu nama dubbisuu jalqabee wantoota irraa bareedu tokko illee jira. Wantoota gaaffii ta'e tokko dammoo kenna keessaa kara keessatti dammoo maal jedhama kan jedhu gaafachuu barbaade. Ayyee gaafadhu inshallah. Am kara kennatti jechuun Yesuus Kiristoos hin fannifamee jennee itti amanna. Inni immoo ortodoksii kan itti amanu akkasii. Isin biratti dammoo Yesuus Kiristoos hin fannifamnee wayin dammoo hin duune jedhama. Erga hin fannifamne ta'e dammoo namni gaafa san bakka Yesuus fannifame wayin dammoo kan hagam malee misalee Israa'eloonni bakka itti fannifame sana akka amantaa dhaqanitti honna jedhan sun nama biraatu bakka isaa wayii fannifame immoo akkamii kara keessanitti isiniin jechuuf gaaffiin tokko kana bakkuma tokko na deebistanii miiti qabadhe. Okay, gabaabatti gaaffiin duraa kan fannifame eenyudha? Ayyee takka kan lammataa? Kan lammaffaa immoo matsaafa keenya keessatti Yesuus Kiristoos laga Yordaanii sunitti cuuphamuu isaati. Wanti sun kara keessanii ta'e immoo quraana keessa hin jiraa kan jedhu. Inni immoo yoo cuuphame illee Yesuus laga Yordaanosi cuuphamuu isaa jettee? Cuuphameera jedha matsaafa keenya irratti. Macaafni akkas jedha. Kun ilma kiyya kan jaaladhu kan jedhu sagaleenis waaqarraa dhagaamee ture yeroo san. Akkasimi? Okay, lamaanuu bakka takka sii deebisa inshallah. Ta duraa dura sii deebisee ta lammaffaa dura sii deebisee ta lammataa ammoo macaafarraa akka gaariitti deemnaa. Maaliif sin jedhe seeta Yohaannis irratti Yohaannis boqonnaa 5:37 irratti Yesuus waan jedhee dubbatetu jira. Waaqayyoon takkaa sagalee isaallee dhageettanii hin beektan namni isa arges tokkolleen hin jiru jedhee dubbate. Akkasimi? Erga waaqayyoon takkaa namni sagalee isaa dhaga'ee hin beekne isa argee hin beekne sagalee waaqarraa dhagaame sun sagalee waaqayyoo akkamii jechuu dandeenya moo Yesuustu sobe jennaan? Waaqa sagalee isaa dhaga'ee jira uummanni kun. Yoo sagalee isaa dhaga'anii jiraatan sagalee waaqayyoo dhagaame Yesuusoo takkaa hin agarrees sagalee isaatti akkaan dhageenye maaliif jedhe? Sagalee waaqarraa dhufe dhugaadha. Okay? Sagaleen sun ka'een nuti waaqarra waa hedduutu jira. Malaayikotu jiraachuu danda'a. Okay? Asii ol jechuun ol jechuudha. Waa hedduutu jira. Eega sagaleen sun kan waaqaan ta'in waaqa namni sagalee isaan dhagahin sagaleen sun kan waaqaati jechuun dandeenyu jechuudha. Okay? Inni lammata ammoo nu cuubnu akka musliimaatitti cuubatti namannu seera cuubaatitti namannu akka warra musliimaatti jechuudha. Wanti amannu maal akka musliimaatti shahaadaadha. Shahaadaan jechuun kuni islaamummaan Jibriil alayhi salaam ergamaa rabbitti dhufee yaa Muhammad akhbirni an al-islaam jedheen. Islaamummaa irraa himi jennaan islaamummaa. Okay? جنان الإسلام جنا إسلام ما جن أن تشهد لا إله إلا الله اللهم لي ربي تكش مليها كان جبر ما كان جر أمنوا في نبي محمد إرجع ربي تو أمنوا جري تكا يرو نبي محمد إرجع متشهد آياتون اللهم لي ربي مبرا كان جر أمنوا في نبي محمد إرجع ما تو أمنوا يرو كانت إسلامات يرو دريه يرو عيسى اللي أشهد أن لا إله إلا الله وأن عيسى رسول الله جل اللهم لي ربي تكش مليها كان جبر ما نجرو يسوع إرجع ما تو أمنوا شهادة يرو سنتس تموس اللي نكسم تجاف أبراهيم اللي نكسم قاف نبي الله آدم اللي أكسمه نبيوته كان هندايو ربي تو كتشمالي ربي برا كان جري أمانو فيه نبي يجروسن إرجام ربي تو أمانو أوكي كنا نيجرا ما شافها دي بني هالالو جرا ما شافها دي بني ولا اللي ونجيل يوحنا سرت بكون ناكل دكتور برت يسوع عن جري دبته كبا ما جري دبته يسوع كان إرجع دبته بوده سجلي جرا واقع ولا عليه ما جري يا بايرتش جيرا إلما كي أكمل فون كبير صندوق ما يرت أبو ساف كنيته إلمي كيس أولفنا سي هكنوف إلما كي جرا أولفنا أولفرات waaqayyo isa tokkichi isa dhugaa jedheen waaqayyo isa tokkichi isa dhugaa Yesuus Kiristoos isaatti ergite beekuunis jireenya bara baraati jedhe lakkoofsa irratti waaqayyo isa tokkicha isa dhugaati dhugaa erga Yesuus akkana jedhee dubbate maal jedhee dubbate waaqayyo isa tokkicha isa dhugaa jedhee Yesuus Kiristoos isa ati ergite eega jedhe Yesuus ergamaadha waan dubbataa jiru waaqni tokkichi inni isa dhugaati Yesuus ergamaadha kana beekuun isaanii jedhe kana beekuun isaanii jireenya bara baraati akkas jechuun isaanii afaan amaariffaa deebisne yaa'uqut zand jedhe akkas jechuun hin beekne jechuudha osoo beekanii akkas jecha osoo beekanii jireenya bara baraa argatanii jechuudha ummanni kiristaanaa tasumallee Yesuus ergamaa jedhanii amanan Yesuus waaqa yookaan ilma waaqaa jedhanii amanan garuu akka macaafaatitti Yesuus ergamaadha hin jedha wangeela Maarqos 12 irratti illee ilaalle 28 irratti illee osoo isaan waliin morkataa jiranii Yesuus gurguddoota Yihuudootaa keessaa tokko dhufee gaaffii isaan gaafate maal jedheen abboomin isin jalqabaa isitamii jedhee gaafatee jennaan Yesuus boqonnaa lakkoofsa 9 irratti Maarqos 12 irratti yaa Israa'el na dhaga'i maal jedheen waaqayyo gooftichi keenya kophaa isaa gooftaadha jedheen waaqayyo gooftichi keenya kophaa isaa gooftaadha namni waaqayyo kophaa isaa gooftaa jedhee amanu yeroo ammaa kana musliima malee hin jiru
Kiristaanni waaqa abbaa waaqa ilma afur qulqulluu sadii walitti tokko malee waaqni abbaan qofa kophaa waaqa jedhanii amanu. Barsiisa Yesuus keessatti garuu waaqa tokkicha qofatu kophaa waaqa akka barsiisa Yesuusitti jechuudha. Kana waan ta'eef cuuphamee hin cuuphamne kahettuuf nu akka musliimatti Yesuus cuuphamee inni amanu seera cuubattis hin amanu. Maaliif cuuphamuudhaaf waaqa abbaa ilma afur qulqulluu itti waan amantuuf. Okay? Yesuus ammoo barsiisa akkasiin barsiisne waaqa abbaa waaqa ilma afur qulqulluu jedhee nabiyyiin tokkollee akkasii barsiisu hin jiru jechuudha. Maaliif waaqa sadiitti kan amanu tokkollee hin jiru. Yesuus ofii isaatiif waan jedhee dubbate qaba. Wangeeloo Yohaannis irratti yoo ilaalte yoo fakkeenyaaf waaqa abbaa ilma afur qulqulluu sadeenuu aangoo qixa qaban jette macaafa keessa yoo gaddeemnee ilaallu ammoo macaafa daranuu nu dhamaasa jechuudha. Akkamitti jennaan Yohaannis 5:30 irratti ani fi kootirraa wanta godhuu hin danda'u jedha waaqni ilmi. Hay yoo abbaadhaan inni abbaa yoo ta'e abbaadhaan aangoo qixa yoo qabaate ofii isaatirraa waan godhuu hin danda'u. Luqaas 18 irratti illee namni gaarii jedhee gaafatee abarsaa gaarii jireenya bara baratti garuuf maal godhuu qaba jennaan maaliif gaarii naan jetta waaqayyos tokkicha malee gaariin hin jiru jedhe. Yesuus gaarii yoo jedhanii ni morma homaa godhuu hin danda'u jedhee asitti fira dhorga deebi'ee ammoo wangeela Maarqos 11 lakkoofsa 12 irraa kaasee Biitaaniyaadha yeroo deebi'an jechuudha. Yesuus beela'ee ture. Biitaaniyaadha yeroo deebi'an Yesuus beela'ee ture. Maal jedhe duuba mukattii wayii fagoodhaa argee firii qabdi moo hin qabdu kan jedhuun ka'ee shakkiidhaan bira dhaqee jedha. Mukattii biras yeroo ga'e uummata kalleedhaan arganne maal malee baala malee uumarraa hin garre irraa argadhaa laataan deeme. Waaqa osoo ta'e mukattii takkitti akkamitti fagoo isarraa jirtu kan akkamitti laataan ka'ee bira dhaqa. Waaqni akkasii maali? Okay? Namni mukattii takkitti firii hin qabdu wallaalee laataan ka'ee bira dhaqe waaqa akkamiiti? Waaqa akkamii jennee sitti amananii muka takkitti ibsa biraa wallaalee mukoota addunyaa tana akkamittiin beekannee konfidensiidhaan nama san waaqa godhuu dandeenya. Deebi'ee mukattii illee na baaree jedha. Maal jechuudha kun? Dhaggeeffataan jirtu gaafii gaafattee gara biraa jirti yookaan rabbi bilbilaan ta'a. Kana waan ta'eef dhaggeeffataa jira dhagaa jira. Asirratti waan namni mara beeku qabu jechuudha. Yesuus osoo waaqa ta'ee waaqni mukattii isa bira jirtu firii hin qabdu akkamii wallaalaa kan jedhu. Okay. Kaammoo gaafiin duraa gaafiin lammaffaa sani. Gara gaafii duraa yeroo si deebi'u ammoo bakka isaa kan fannifame eenyu yoo Yesuus hin fannifamne bakka isaa kan fannifame eenyu kan jedhu. Bakka isaa kan fannifame abbaa fedhallee haa ta'uuti. Nu garuu akka macaafaatitti eenyu jennee gaafii gaafanna wantoota hedduu kan shakkii nama naqantu jira. Tokkoffaa amantaan shakkii irratti ni ijaarama. Wanni ati beekuu qabdu amantaa jechuun wanni nama amansiisu tokko onnee ta'e si dhaabu tokko shakkii irratti ni ijaarama. Wanni tokko shakkii irratti ijaarame jennaan wanti sun dhugaa miti jechuudha. Baatee jirti. Anyway, isiin gaafattus rakkoon qabu inshallah warroota jala jiraniif hin deebisaa fi Yesuus kan fannifame eenyu jettee gaafatte. Buletin teenna kan fannifame nu Yesuus jechuun dandeenyu. Rabbiin ammoo Quraana isaa keessatti jalqabarraa kaasee waa'ee Iisaa yeroo dubbatu akka gaariitti Rabbiin nutti hima. Okay? Maal jedha Rabbiin suuraa Maryam irratti gaafa Maryamaan Iisaa alayhi salaam baattee uummatatti hin dhufte ummanni maal jedhanii yaa ukhta Haaruun maa kaana abuuki imra'a suu'in maa kaanat ummuki baghiya jedheen. Jalqaba ergaan guddoon asirraa kaati sirriitti yoo dhaggeeffataa jira warra kiristaanaa yaa inti obboleetti Haaruun abbaan kee nama badaan turre nama badaan turre haati kee sagaagaltuun turre wama akkamiin nutti dhufte ilma diqaalaa isaa nutti hin dhufte jedhanii gaafatan. Yeroo san dura Rabbiin ballama seensee isiin akka hin dubbanne godhee ati dubbadhu daa'imni haa dubbatuuf. Isiin gara daa'imaa qubaanachaa akeekte. Gara daa'imaa yeroo qubaanachaa akeekte daa'imni maal jedhee dubbate inni Abdullah ni gabricha Rabbiti آتاني الكتاب كتابا لكن وجعلني نبيا نبينا قول إجرا وجعلني مباركا إيسا اللي وجرا بركة فما نقول إجرا